ijoolleen narra ijoollee toota narra gurguddoo namni nan tumin hin jiruun hundi isaanii amma hoggaan argu dhiigana kan fayyada aljaziiraan naaf feereen yorkirraa hoggaan deemu sirba Hacaaluutiin dhaggeeffachaa dhaqe sirboonni baay'ee murteessaadha beekta sirboonni baay'ee barreeda tokko kan taaddalan sirbe gadaan keenya kan jiru impaaktii guddaa narra kaa'ee ture kun 2012 kana baay'ee fakkaata kan taaddala 2013 immoo tokko nyaatu kan jedhu tokko taa'ee tokko nyaatu jedhu suni kan Hacaaluu isan dhaggeeffachaa tokko du'ee tokko taa'u wal gaggalaa bakka taate wal dhaqe hanga stuudiyoo seenutti urra keessa kaafadhe kanaaf an kanuma danfe kana stuudiyoo seene beeyta ana danfe jiru gaafii nama danfe suna gaafatte We have Jawa Mohammed, and Jawa is an Oromo rights advocate who was raised in Ethiopia's Oromia region. Jawa, it's great to have you in the stream. Thank you for having me.